Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Haa nyaannu. Har'a misaa nyaanne belee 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 gadi bu'e. Mee muuziqaa tana sila feeraa ga nyaadhu muuziqaa tana naa gabbata maashee. Dabarsatan jirtani. Dhugaa namoota hedduu sirba kanarra sirbee garuu jarri tun hedduu natti tolte. Kanaaf isinii fidee dhufe. Biyaans warri si warra jirtan tokko tokko tizitaas ni kaasuun isaan nafu warri halkan mooyyee raffistanii bakka ofii raftan san baatanii faa deebitanii sirbitanii deebitanii warra keessa shawwaddan warri achitti afaqqartan hin jirtanii warri bakka hin jiree sanitti jaalalleen keessan achi wal barattan har'a abbaa manaa keessan hin jirtanii. Hin gattanii mi'oon akkatti faradetti biyya alaa deemnaan gattanii. Ani dhugaan sirbine garuu baadiyyaa dhaladhe hanga umriin kee mana barumsaatii gahutti biyaansa waggaa jahaa waggaa jahaatti mana barumsaa iddoo mana barumsaa osoo seeneen iyyuu kan magaalaa gadi dhufne ija na dhukkubsaniif daddafee magaalaa deeme jireenyi baadiyyaa baazawee jechuudha. Wallaahi qananii akka jireenya baadiyyaa rabbi nan garsiisne. Ani gadaddoo fi rakkoo fi cinqii fi daara fi daalachina kan arge magaalaa keessatti malee biyya baadiyyaa bismillah har'allee hin jaaladha. Garuu akkaataa jireenyaatti hin beeku har'a hin xaphasha. Akkaataa itti jiraataa itti hin beeku garuu nin jaaladha. So akkuma duraanii san faamiliin keenya tahe osoo akkuma duraanii san ardiin biyya baadiyyaatu magariisuma taate das na jedha jedhu dhaqe. Dudaarii faa mugan bara. Qwaan nyaadha. Halkan jechuun sunsumaan kun kan hundi keenyaa biddudaarii teenne hin roobamu baadiyyaa kana ee rooba subhaanallah. Kazaan ibidda baadaarii kanatti muyne obboleessa kiyya tokko faa kaayira dhaladhe. Hin mugu. Hin mugu. Hin mugu. Laa ilaaha illallah. Wanniif muga maaliif muga beektanii horii eega inni bakka horii wajji fiigaa oolee fiigaa oolee fiigaa oolee xun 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 jechaa oolee jechuu aboo dinkaach boo kenna jira. Saniin booda galgala kun qorra keessa fa'aa deemaa aduu fa'aatti bidaa isa isa uummata keessa sunsumaa daarii dhufee horii ol galee wanni hundi hundi keenya bakka biddaatti dachaanan akkana godhatee jechuun. Akkaataa inni itti muku tokko sirriitti maqoo afaan afaan kan akkaan samitti garagalchee jedha akakallaa. Fayya. Warabbal qaba kazzaan asii daaqee daaqee faachi xunguu jedhee faa deemee ol ka'ee ittuma deebi'ee muga jedhe. Anaaf isa immoo ofii gisee sana nu baatanii nuun deeman manni nu rafnuu fi manni ibiddaa garaagara qorqoorroodha. Waan dagadhu diduu keessa waan das na jedhu keessa maal akka ta'e beektani warabbal kaaba laayifii baadiyyaa keessaa jechuudha. Kan namni tokko gizee rooba asirratti faazariin na baatee deemu tokko yaadadha. Asirra na baatee das nama jedhe. Akka dudubni nan tuqne fi faazarii jala rafa. Kanaan asirra na baatee karaa qorqoorroo kana karaa manaa kana duduba jira xiqqoo sululliin jira kun kan lolaa manaatiif qotamu isarraa naan cehee deemee qorqoorroo na galcha. Ee das na jedhe gizee asirra ol nu fuudhu san. Kanzaan jechuu kottaa qaamni isinitti hima. Amma hin fincaana beektaniin gizee san of jalatti. Maal godharee maal godhamaa bakka seenaa ijoollummaati of jala fincaana. Tamaam. Baazariin kiyya jechuu of jala na raffisa. Of jala isaan jala malee hin rafu. Sababni illee maaliif beektanii bakka isa hundaan jara faazariif maazarii jala rafa. Sababni hoo maaliif beektan ijoollee hundi jala raftu ana bicha maaliif hin gangaladhu hin gangaladhu halkan kana afa jira keeshaa Irra rafu achirraa gangaladhee birri libsii gatee uummata hojii rafe kana gatee adda kiyya simmintoo irra bahee achi wanni jira. Ardi tana jira ardi akka dhakaatitti jiru tokko jira. Achirra achi bahee rafa. Hin qorritu ardiin tun dachiin tun qorri na bu'a gizee hundaa. Kazaan bakka achi keessaa na fuudhee an gizee hundaa warra keenya jara lamaan jettuu na tura. Kazaan hin cinqadha beektanii. Wanni an gangaladhee birri libsii ofirraa fuudhufu waan nu ukkaamsuuf saa. Hafuuruma soqee dhaba faazarii jalatti hafuura takka dharga'u soqee. Dakanaan gadi. Zamana san dammoo jechuun yeroo san wayyaadha beektanii uffannaan jechuu. Uffannaa yeroo sanii wayyaa. Kaza wayyaa wayyaa gabbara sisteriitiin gama wayyaa gabbaranii baay'inaan wayyaa birri libsiin akkasuma zabana keenya birri libsiin gabbara keenya irratti malee yeroo san wayyaadha bakka warri wayyaan kun ofiin qabbanaa haa ofii qorra namatti hin naqu inni garuu mataa isaa hin qabbanaa dakanaan ukkaamame daranaan ukkaamame hafuurri takka na jalan seenu kazaan gadi siqaan qilleensa soquuf gadi siqa gara miila jalaa faazarii saniin booda akka manna harka sabeetanii gurra tana gurruma xiqqishuu tana na qabee waraabba alkaaba anaa gana ga'u gurra xiqqishuu tana qabdee si harka san dhukkubu akkasi of jala ol na deebisa. Shunquqee shunquqee hafuura so'o bakka na ukkaamsa yeroo rafsan bakka fuura ba'a miti achi on gadi siqu achi ol na harkisa inni. Siqaayii kiyya akkasi arga. Badee mudannoo bakka qallaan hin jaaladhan baadiyyaa. Ammarra taa'ee baadiyyaa yoo yaadadhu በጣም ነው የምወደው። ደስ na jedha bakka baadiyyaan keenya sun. Yeroo an xiqqishu bakka bismillah. Qe'een sun illee bicha onniidha. Injiraa miti gizee haga barnoota seenillee anaa obboleettiin sanbattan lamaan wallaahi wabillahi gadi hin dhaabannu waddaa malee gadi hin dhaabannu ol garagallee ila diqqoolee takka ol garagallee udda asii suqqaa wal darbannee udda asii taphanne karaa hagam ga'u yaadaa kaasan itayyarraa baddaa hurguba karaa hundi ittiin deemsinu karaa danni limaatiitiin deemnu karaa danni limaatii kanaan hin deemtu obboleettiin tiyya sun ibada hin deemtu har'allee itti na gubaa miti hin deemtu ibidda ibidda namni ishii dhufe karaatti odumaa lama taanee deemnu namni ishii karaatti nutti dhufasaa deemaa jira karaa deemtudha nama sanit dabalamtee udduu wajjoo deessite illim mana biraa jette ani laafee isii dhaqqabachuuf baqqaa dadhabee dadhabee isiin na jalaa fagaatti asuuta laafaa deema taa'uuf isiin na jalaa fagaatti deemuuf dadhabe saanan wajjin haara baafataa deema. Tartee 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 gaara kana gubbaa fa'aa baatee jira zalaxxee achi taa'aa ganna ilaalti. Anganaa karaa kana nyaadhee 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 bira gaha. Yeroo an bira gahu kaate amma isiin deemuudhaaf. Ani bakka taa'ee boqonnaa argachuu hin danda'u. Itti na guba har'allee itti na guba. Garuu gaaf tokko viidiyoo isin waraaba qoyaa biyya galee. Isiin biyya jirti amma. Na ila nan gubdu nan gubdu. Kazaan deemsa jaalatti beektanii. Waantu dhufe. Deemsa jaalatti. Waan deemsa jaalattuuf kalaas maal jedhee isinitti haa himre. Yoo galabaa haruu deemnu tarte fiide. Yoo koboota guuruu lixxe fiide. Ani immoo deemsuma jibba. Sababa isin baradhe garuu. Na baddaa immoo obsuu hin dandeenyu. Bakka manni barumsaa nurraa cufatee sanbattan lamaan nu taan karri karaa keenya buune. Mi'eeffanni kaa bakka mi'eeffanni achi aannantu jira. Bakka waan barbaannu waan feenu qicannee duyda baadhannee achi gadi garagalla. Kazaa nu baadhannee booruu jaawwii dhufna. Kazaa booruu jaawwii osoo hin geenne ka baadhanne warri keenya nu qicee baadhate anillee kiyya baadhe isillee qeesii baadhatti. Gimmitii nu qican garuu akkanumatti qixuma ta'a mallaqni keenyallee karaatti gurguranna warri karaarratti midhaan bitu hin jiru baaqelaa fa'a karaarra gurgurannee birrii qabannee katamaa gadi buuna. Katamaa gadi buuna. Sanbattan lamaan jira achi bulla guyyaa sanbata sanbata guddaa barumsaa hojii turee barumsa miti ree baadhanne achi kus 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 qidaamee keessa faa gadi buuna gaafa garii qidaamee keessa faa amma gaafa garii kamisa jechuu yoo timirtiin teenna ganama taate kamisa sa'aa zuurii irratti hin gallaami gallaan karaa buune bakka miti kamisa achi bullaa jumaata warra keenya hin bullaa qidaamee gabaa keessa achi gadi garagala gabaa booru jaawwii keessa. Ani booda bakka gaafa baaqelatti jedhu gurgurre biratti kenna baaqela boru boru jaawwititti paastaa ittiin ajajanneet. Iqishoolee takka baruu fi buskuutii ittiin ajajanneet. Zanaa jenneet. Xaawulaa qabannee namni hundi numa laala. Namni nu beekne hin jiru boruu jaamii keessa. Xaawulatii teenya qabannee afaan kana diimessine gixxam godhe ta guduunfannee taan biraa gadi hin galle karaatti gurgurannee miree birriidhaan katamaa buune achi makiinaa teenya birri makiinaan banne makiinaa teenya hin duunna. Yoo taate birriin xiqqoon harkaan nu hafti. Birriin kudhan kudhan yoo taate. Kazaan achi haga sanbattan laakkaanna baqa. Kazaan itayyatti hin deebinaa. Faamiliin keenya guutuu isaanii baadiyyaa jiraatan baasuu hundi isaanii. Bakka baadiyyaadha kan namatti tolu biyyi keenya. Katamaa caalaa manni keenya baadiyyaa namatti tola. Baadiyyaa bakka በጣም itti ደስ nama jedha qe'een baadiyyaa. Horiitu jira, ilmanna jira, azmaraachi jira. Kalaas kazaan amma wal lolla beektan waan biraatira wal hin lollu. Yoo buddeenni hin jirre, yoo harceen hin jirre wal lolla. Maal na eeguutu beektan? Abbiyoon faa gaafa faazariin faa gaafa baadiyyaadhaa dhufan jechuudha. Ani kursii hojjedha. Naan jetti ati raata hojjedhu ishii naan jetti laa. Hamma akka amma sa'a kana naan jetti sa'a akka asrii booda ani boru kursii hojjedha. Ati har'a raata galgala hojjedhu ishii naan jetti bara hojjechuun barbaaddu. Kazaan ishii jedhaan ka. Fayyaadha ittiin ishima jedhaan immoo didu. Kazaan ani raata akka godhe godhee bakka hojjedhee faazarii hojii silaa qixa hojjenna garuu faazarii waan ta'eef bakka adduu hojjedhee qursii haa isiin kaatuuf rafaa miireen. Faazariin lallabanii bakka rafanii lallabanii gaafa nu bira bulanii gaafa faazariin dhufanii magaalaa haajaf dhufanii miti aanuu lellee lafaa safaraa hin qabna naan bakka tayyallee biyyuma keenya kazaan lallaban ganama ani hin ka'u sababni osoo dhaga'u callisee rafuuf isiin galgala iraata hojjatte ani mootuyyuu ani galgala iraata hojjadhe isiin amma mootuyyuu qursii hojjattu waan ta'eef ka'uu dida isinii galee isiin edaa dharaaf an ka'uuf ka'uu diddi. Akkasuma gubataan lallabuma faazarii kana jibbee hirribaa ka'ee qursillee anumaan hojjedha. Gaafa faazariin hin jirre immoo akkuma morkannetti yoo biddeen hin jirre ati qixxaa hojjedhu hin jenna. Ati yoo qixxaa hojjettatu hin hojju. Ati miciqi ani hin haphisa. Baqa eegas ati hin bilcheessita. Ani ibidda jala tuqa. Teennee kanuma bar namni mi'a biyya ormaa kana teennee hojii mana arabaa sana akkana karaa akka yeroo san qixxaa godhuuf bakka lamatti addaan qonna. Ani miciqee yaasee jennaan isi ibidda qabsiisee bilcheessee mana galcha. Bakka akkana addaan qooddan. Taraa takka waan bukeessalti taraa takka si bukeessa. Gari waliin lollu. Waliin lollu. Uumamne guyyaa takkatti wal lollee waliin lollu በጣም itti waliin lollu wal jaalanna. Sijjamar wal jaalachuu keessaa hin jirti. Sistarii tiyya takka ta'an gama mana haadha geeffattutti mase wal jaalachuu keessaa anaaf isiin jechuudha obboleettiin tiyya tun. Yoo isii tuman ani isii duuka fiigee ala ba'a. Amma isiin ijoollee wal lolti isiin rabbashti beeytanii baqqaan jarjartuudha yeroo san amma garuu tasgabboofti subhaanallah. Yeroo san jarjartuudha beeytanii hin rabbashti rabshanyaadha. Bakka hin rukutan namni hunduu isii mana keessaa isii rukutan yoo isii rukutanii isiin fiigee ala gadi baasu an duuka bahe duruu fiige. Wallaahi wabillaahi na kofalchiisa. Hanchiin naa sin jaan jettu obboleettii guddoon takka mana dhageetti. Warri naan jettu hanchiin naa si maaltu si tuqe si maaltu si eenyu maqaa kan keessa kaas hin deebitu ammoo waan sanii hojjettamoo deebite hojjettamoo naan jettu. Ani immoo akkuma eegee isii duuka fiigee baha. Haga isii mana deebitutti manatti hin deebi'u. Bakka suuqillee waliin deemna isinii galee suuqillee waliin deemna. Bakka takkaa walillee naganne jira nigdillee ajaa'ibaan naganne waliin deemna bakka ani isii jala baradhe baasiree nigdillee. Karaa namoonni birrii isirraa qaban warroonni naggaadewwan birrii isirraa qaban ana birrii na gaafatan. Yoo anarraa qabaatan fa'aa dogongoranii isii gaafatan addaan nuun beekan baay'inaan. Fiizikaala fuudhaan wal fakkaannee osoo hin taane uffannaan kenna bakka maachidha. Akka obboleeyyan arabaa kanatti wal fakkeessa wal fakkaataa nu wadhisiisa warri illee. Bakkuma tokko nu binxisiisan bakkuma tokko nu wadhisiisan. Nullee yoo bitan wal fakkaatama bitan. Kalaas wajjin immoo malee hin deemnu adda hin deemnu ni galee. Kazaa gaaf tokko dhuma ampoolii dhahatte mashallah tabaarakallaa. Mataan isii kun dheeraadha beetanii ampoolii dhahatteeti qiin qiin fijajji beetanii fijajjullee immoo qiin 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 jechaa osuma asiin karaa gulliitii kana sooqidda erganii sooqidda sinii sumniin binnee dachaa jiran fakkaate. Binnee dachaa nu ampoolii dhahattee sagurmaa jiran akkana jiru tokko jiru akkana fa'a addaan bantee raawwattee akkana tolitti nu jirtu isa san qibsiifatte mataarra ol garagalchite mataan jeetuun haphiidha. Osoo dheertuu feete taate waan haphii taate hin beeksisu yeroo isaan jechuudha. Kazaa ka isii kun immoo haphimaa ta'e rukkaadhaa xiqqoo dheeraadha. Odoo of jajjuun matama saniin odoo of jajjuun saayikilii jala buute. Saayikiliin ta'asii isii fana xare isiif sooqiddallee akkan godhee xunguu. Yaadadha. Sooqi. Soogidda gaazexaa maranii itti kennan oduma akkana. Tana buutee soogiddatti fishishishishishis. Maasalaama. Hin jarjartu. Subhaanallah. Eega isiitu nam daa'imman jarjartu gaafa guddatte amala jijjiiratti wallaahi yoo billaahi. Ammallee jechuu. Gaaf tokko kaambii marii deemaa jirra. Hagadaa guuruuf. Bar gadi nama hin teettu ba. Na ajabdee obboleettii sun immoo. Diduu immoo hin danda'u. Isirraa hafee mana ooluu hin danda'u. Abboo inshaallah sanbattan barnoonni geeffamnaa yoo baadiyyaan deemin taate tushaa duudaa hidhatte kaate waan akkana rabbi si jaalachiiseef deemsa. Eessanna eessanna jedhaan ani immoo jibbaa miree deemsa eessanna jedhaa yaaddaa. Been kobootaa guurra. Ben hagadaa guurra. Ben galabaa guurra. Ben warra daadaa deemna. Ima deemna kazaan bakka hundaayyuu. Akkasiin jette immoo na fufi akkasumas jibbullee wajjumaan ka'a. An duuba warra deemu gisee hundaa xiqqoo miilli xiisii an duuba warra deemtu. Gaaf tokko deemne amma kaambii mariidii kana kaambii mootummaati lafa mootummaati isinii galee. Kazaan kaambii mariidii kana deemneeti. Karaa qixxee kaambillee hanqannee magaalaa teenna keessallee achi yaanee hin beektan ijoolleen naannoo tayyaa karaa qixxee yoo nu geennu gamanaan maasaadha. Katamaan nurraa fagoo gamanaan maasaadha. Kaambiin ganaa bira geenna fagoodha. Mucaan tokko jidduu kana nutti dhufu duriyyeen tokko kan nutti dhufe anuma qabate. Ani isheen tanti harkaa baafadhee fiigitii itti kute. Asii gadi garagalee kaambii ilaalee fiigee. Na ari'e akka du'u kanatti mucaan kun. Siistarri illee gatee fiigaa jira beekaa ka'a. Na ari'ee na ari'ee na ari'ee na ari'ee. Isirraa na fageessetti maal na godham isitti as deebi'e. Kophatti isitti as deebi'e fiigaa. Anaaf isiin addaan fagaanne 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 riqatii ajaa'ibaa har'a fagaannee jirra. Kazaan waan waa jedhee natti fakkaata jedhu hin jiraa miti. Ammallee amma natti fakkaata walla. Micattiin hin baqayxe yoo jettanii iyyiiti. Ardiin tun numa jala sochooti. Ardiin tun wii. Lakkaa inni waa jedheen qabatee. An beekun waan baalagee jedheen isinii galee. Saniin booda mucattiin wii yoo jettu sagaleen isii kun fagoo kanaa natti dhufe. Akka itti achi hin fiine duraa irraa na ari'e. Itti fiiguu hin danda'u. Akka dhaabanne iyyiitiin isii iyyiitii miti. Mee akkam kiyya haa ta'u kana biraa gamanaan maasaa qofa namni hin jiru kaambiin nurraa fagoo jira ganaa bira hin geenye gamana gamanaan katamarraa fagaanne maasaa yoo attachi deeme amma ana na qabata duraa na ari'aa jira waan ta'eef duraa na ari'ee irraa na fageesse. Abboo mucattiin iyyiiti wirr baraa ila afaan kana banteen iyyitii miti a'uuzu billaahi. Ani silma anu na bira geettee maal siin jedhee akkati gadhiise iyyiiti miti dadhabee mucaan gadhiisee tare duriyyee tokko mucaan sun osoo yoo ritaa yaa taate warri na hordoftu tokko isin hima mucaa irra eebalu shaaqii keessa warra shaaqitti kazaan gadhiisee natti dhuftee amma ani isheen ta'e lafarra deemee hin kolfu. Hin fincaan fixadhe hin kolfu maa siin jee jennaan akkana naan jedhee bar naan jedhe kazaan gaafsa deemnee harree wonna reeba diigala baasan wagadaa haruu deemna bar barullee rabbaashima bar gadi hin teennu kazaan hin dachaane ammoo harree dachaane gaaf tokkollee golba baatii gadi buune hin beektan isaa golba baatii golba baatii namicha abbaa qabeenya tokko jira maasaan isaa kun baay'eedha. ከዛ እዛ keessa maka ከዛ golba baatii gadi buuneet galabaa haranneet aduu nutti dhiite beeytanii hin araffanne naannoo magriibaa isaa nu ka'an sa'aatii ijoolleen horii tiisisu tun horii gara katamaatti dachaastu ከዛን gadi buunee harannee kumtaala lama lama baadhannee deemna miti gara magaalaa golbi golbi sun xiqqoo dura gadi buutee egas akka ol baatu xiqqoo golbi sun jechuudha. ከዛ halkan tanaan ijoolleen cuuceen gara yaatees ni beeyna duuba kanaan nurra ol yaatee bara. Wallaahi. Kana nurra ol yaa'anii nurra ol yaa'anii gara kumtaala kumtaali lama lama nurra jira. Nu jala hin jirru. Kana biraa bakka namni isin argine jirru golba keessa jirra ganaa ol bahaa jirra. Mi malaataa. Ifan ijoollee shaaqii rabbashte immoo wayii ijoollee shaaqii sana qallaan kana sodaadhu wallaahi billaahi duriyyee duriyyeen beekta miti isin waynee waynee tonkolii isaanii xiqqishoollee tonkoliin tonkolii miti. Akkasitti gaafsanillee haga nurra ol yaa'anii gad duudan nutti taphatanii ol yaa'anii gad duudanii akkana nurraa gadi yaa rabbi gubanne akka gadi hin buusne baay'eedha jarri. Cucurri macaacuree takkiin bar nu gubdee nu dararte. Ol yaa'aniitumaan galli gaafsanillee jala tarreetumaan galli ila osoo mudannoo karaa kana deemsa ijoollummaa isinii hin wallaahi kolfaan dhumtan. Baqa siistarii tiituu deemsa jaalattu jaalattu jaalattu. Baqa karaa kanan deemna, baqa karaa baddaa haallee deemna, guutichallee hin deemna, dakanaan karaa baqa karaa nulee safaraa hin deemna. Numa deemna gadi hin teenyu, fira qabnallee kaafirri kennallee ardii lafaati numa deemna. Ka karaa baddaa san immoo subhaanallah namni danilimaati san keessa ijoollee ta'ee yoo deemu sassaaba danilimaatiif sun bismillah deemanii keessaa bahu dhedheeraadha namooti jechuudha. Badhee yoo ilaalan afaan nama sodaachisuu keessa natti xiqqoo dhifa malee. Sanfaa keessa yaanaa bar wal ari'aa wal rukutaa karaa kana taphataa suuqaa kana akka armaatti asiin asiin of keessa naqaa. Namni taphataa karaa deema karaa gara dheeratu tayyarraa isin asaaba habbonayyaa qarree tayyarraa jechuudha. Achi deemna. Karaa miilatiin hidhii bari subhaanallah dhangaarina kenna garuu an garuu siistari akkas na godha malee baay'ee dadhabduudha deemsan jaaladhu baay'ee. Ammumallee deemsan jaaladhu amma yoo abbaa jaboo hojii deemu ila wal fixaa wal fixaa. Abboota akka dhaabadhu gadi jedhaan suuta deemaa miti ani hargane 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 waan qabu fixadhu. Inni garuu suuta deemaa jira akka isaatti. Gin an hargane gaafa garii faa jechuu dagatee akka nama hojii deemaa jiru dagatee seeraan deemaa jira inni jechuu. Ani garuu keessa tara fiiga. Irraa hafee raawwadhee fiigee fiigee faa dhaqqaba. Isaaf deemsisu noormaalidha. Anaaf garuu hafuurri na citee hin maal taatee argamte wayii naan jedhu akka itti deemaa jirtu hin agartu jedhaan. Ayyaana. Dabashuma wayiitii bar garuu ofii yaada malee. Gin biyyaa baanee jennaan hundi keenya likkii keenya arganne. Likkii keenya. Dhaqa. Ka duraan qixxaa godhurra wal lollu. Ka duraan manas hakkanurra wal lollu. Biyyaa baanaan likkii keenya arganne. Amma aduun natti dhiiteerti bar. Aduun dhiite amma dukkanaa'aa deemaa jira. Naa baqa nagaan naa tura. Wanni biraatiin sirri dhufa baqa kun amma viidiyoon harkaa dheerate waan ta'eef mudannoo biraatiin sirri dhufa.